وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalawwan kiyya ka islaamaa، khuxubaan teenya ta arran tanaa ilma namaatiif baatee ji. إنه inni kun كان tahee jira، ظلوما hedduu of miidhaa tahee jira، جهولا hedduu wallaalaa tahee jira. Waan booddee isaa hin beekne. Namni amaanaan isatti kennamtee muraada rabbiitii fi natti hin jiru. Awoo, social media ragaa moo ragaa miti moo? بالله عليك، eenyu jala deemu jirra? Nama gatii hin qabne، لا وزن له ولا قيمة له ولا كرامة. Iccitii hamtuu keessa, amaanaa balleessuu keessa, horii namni abaluuf geessisin jee nyaachuun irra fokkottuu amaanaati. Gurbaan takka, obboleettiin ta'e takka iccitii waan tana naa qabii jettee waan san irraa baasuun gantummaa، أبشع الخيانة. Garuu tasanirra fokkottuudhaa hoo? Isma rasuulli rabbii صلى الله عليه وآله وسلم، والحديث رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة، من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة. Irra hamaa ilma namaatirraahi nama hamaa jiraami. Irra hamaa ilma namaatirraahi eenyu biratti? Mootummaa biratti? Hawaasa biratti moo? لا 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 لا، عند الله، Allah biratti, mootii guddaa biratti، جل جلاله، falaaj qoraacii biratti. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalawwan kiyya ka islaamaa، khuxubaan teenya ta arran tanaa bikka isiititti mata dureen isii الأمانة، amaanaadha jetti. Yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Akka zamana kanaa zamana hattuu fi gantuun keessatti heddummatte agartanii ni beeytanii. Ummati nabi Muhammadilleen صلى الله عليه وآله وسلم gantuu fi hattuu tahee jiran sinja، إلا من رحم ربك، nama rabbiin keessan rahmata godheef malee. الأمانة، amaanaa jechuun akka afaanitti الأمن، nagaya jechu. Akka jecha rabbii olaanaa taheetirraa dhufe جل جلاله: وتخونوا أماناتكم. Akka shari'aa islaamatti ammoo هي كل حق لزمك أداؤه وحفظه، cufa dirqama waan sirra jiruut geessuu fi tiksuu keessatti. Amaanaa jechuun ammas ulamaa'ii yeroo fassaran. Rabbiin jalla jalaalu rabbi waan gabarran irratti dirqamni godhe cufaatu amaanaadha. Akka salaata, akka zakaa, akka soommanaa, liqii sirra jirtu ifirraa kafaruu, kanarra jabaan waan namni si bira kaaye, kanarra ammaas jabaan iccitii namni sitti hime isa duraa facaasuu dhabuun amaana. Yoo nama biraatiif geessite ati nama ganaadha ja'amta. Allahan jalla jalaalu qur'aana isaa keessatti akka ajaa'ibatti ibse. Waqaala jalla thanaa'u: yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa takhunu allaha warrasuul وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. يا إسانوان الله أمنتن، يا أيها الذين آمنوا، يا من رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا وبالقرآن إماما جتشوبر، يا ور الله ربي كينيا تلقا كينيا جتني جالتن، أمنتان إسلاما كرا كينيا جتني جالتن، نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي كما يتي جتني والرجالتن، ور قرآني إمام كينيا درتا كينيا جتني جالتن، لا تخونوا الله والرسول جي الله في إرجما إسا صلى الله عليه وآله وسلم هنغنينا جي. يو تكون كيسان غافي غافتيو أي هكا ilmi namaa Allahaa fi Rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ganaa hiyyoo jettanoo wa rabbil kaaba ni gana akka ajaa'ibatti gana. Abdillahi ibni Abbaas radiyallahu anhuma wa taquunu Allah yeroo ibsu bitarki faraa'idihi fardoowwan isaa lakkisuun Allah gantee jirtaa je. Nama meeqaatu tuutu salaata balleesse, tujjaara meeqaatu tuutu zakaa balleesse. Ni ganaa miti ni gan. والرسول رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم غنو جچون أكم جچو بترك سنته وارتكاب معصيته كرا إسا بريدا كان ددون رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم غني جر أبو إسر ركايون غني جرا والعياذ بالله. إيغنا أمانا جدو كيسانتي تاتي هن إرسنا haala isin beeytanii ni jee bar. Amma namuu rakkoo tanuma hin himatu bo aboo namarraa namaa jiraa bar wal iyyaadu billah. Maallaqa kana qarshi 20,000 kana abaluuf naa geessii yoo jetteen qarshi 5,000 qabateetiti 15,000 kana maqaa waan je'amtu achi kaayee jira. Tuni maaliif ni beeytanii ofii naa godha. Yeroo irra hedduun namaa yoo gos tokko taane bar uumaa takka hin fakkaatu bar. Abbaan nama gorsu mataan isaa hattuu yoo ta'e, hawaasni hattuu yoo ta'e, uumaa takka gaa. Inuma namni biraa dhufee yoo yaada gaarii akkanaa nuu yaade maal jechuudha jettee abalu san komottaa'u. Ni ganaa mitiiti, ni ganaan isinin ja'a wal iyyaadu billah. Zamana gantummaan hattummaan keessa facaate ka hatame shakkameeti bar. Kahate san namni faarse bar wal iyyaadu billah. Amaanaan tun hedduudha waan khutubaan guyyaa takkaa geessuu miti. Ammas Allahan jalla jalaaluhu maal nuun jee innaa aradna al-amaanaat ala as-samaawaat wal ard wal jibaal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. نتين كن سموان الره أماناتنا في النيج دج الراس غاروت الراس في النيج أماناتنا كيبلا يو أماناتنا نبتن من دائت أركتن يو أماناتنا بلستنا مو إتاتاتوتو إسني الرجراجئتي أماناتنا مخلوق غرغدوا كان الرفيق إسان أمو فأبين أن يحملنها نددن إسيتنا باچو ددا ما سيتا أدون تهيني يا ربي كين باتچو هندن دينيو وأشفقنا منها إن جنة أماناتا صداسا ددن جچو إيغنا إنيو تباتي أنا في إسني باتي بر المناماتي باتي إنه إنكن كان تهجر ظلوما هدو أف ميدا تهجر جهولا. Hedduu wallaalaa ta'ee jira, waan booddee isaa hin beekne. Namni amaanaan isatti kennamtee muraada Rabbiitii fi muraada Rasuula irratti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gaggeesse, inni kun amanamaadha ja'ama. Namni balleesse ammoo zaluuman jahuula, hedduu nama miidhu, hedduu wallaalaa ja'amaa, wal iyaadu billah. Asliin ilma namaa zaalimaa fi wallaalummaa, zulmii haqa dalaguudhaani dhabamsiisa. Wallaalummaa beekumsa beektuun hojjechuudhaani dhabamsiistaanii. Anaa fi isinuu warra Rabbiifis makluuqaatiifis amanamoota irraa Rabbiin nu haa taasisu. Sanirraan ammata nama gaddisiistu hoo aangoo ilmi namaa barbaadu. Aangoo tana isii tanaaf shakaruu tana agarte bar ka hin dandeenyeen aangoo wallaaftuu seetu. Hattaa jaalowwan kiyya ka Islaamaa Facebook irratti, social media irratti yookaanuu gabaabdutti popularityn ta'e ida'uun, followni kee ida'uun bar tashriifaa miti, kabajaa miti, takliifa ba'aa guddaa baadhachuu jirtaa beek. Hawaasa kee waan wasaka yoo nama barsiistu taate hoo waan tana cufaatu siitu baadhataa beek. Akkuma bar sadaqatul jaariyaan jirtutti diliis jaariyaatu jira. Ati duuteetis ta namarraa hin dhaabbanne. Hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessatti fide, tayyaba Allahu tharaa, min hadiisi Abi Dharrin radiyallahu anhu qaal: qultu yaa Rasuulallah, alaa tasta'miluni? Abi Dharr Jundub ibn Junaad al-Ghifaari radiyallahu anhu, yaa ergamaa Allaha, dura taa'aa nan gootu yii je'en. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fadaraba biyadihi alaa mankibi, ceekuu tiyyarra akkanatti na dhawe. Thumma qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: yaa Abaa Dharr, innaka imru'un da'iifun, atiin kun laafaa namaatii je'en. Abaa Dharrin iimaanni isaatii fi humnaan laafaa oduun tahini, zuhdii isaa takka sii haa himu. Yoo namni rakkatee itti dhufe maallaqa beeytul maalii jiru san cufaatuu fuudhee kannaafi. Akkanaa miti kaa, akkanaas hin tahina, akkanaas hin tahina, jiddu jireessa tahaa jeemii suuratul Israa keessatti Rabbiin jalla jalaalu. Rabbi inni cufa fuudhee maal jechuudha? Dirhama 100,000 qabaachuun nama je'ee yaadu. Yaa Abaa Dhar, atiin kun laafaa namaatii je'en. Wa innahaa amaanatun, dura taa'ummaan tun amaanaadha. Wa innahaa khizyun wa nadaama, wa innahaa yawma alqiyaamati khizyun wa nadaamatun, guyyaa qiyaamaadhaa keessatti isiin tun xiqqeenyaa fi seenaadha. Illaa man akhadhahaa bihaqqihaa wa adda alladhii alayhi fiiha, nama isii tana haqaan fudhate malee, ammas haqa amaanaa san keessa jirtu nama geesse yoo ta'e malee. Yaa Abaa Dhar, riwaayaan biraa, waanin lubbuu tiyyaan jaaladhuun siif jaaladhaati, dura taa'ummaa hin barbaadinii, dura taa'ummaa hin barbaadin. Yoo isiin ifiif sitti dhufte ammoo yeroo san gabbayiif. Garuu jaalawwan kiyya ka Islaamaa, ani baadhachuu nin dandahaa yoo jettanii ifitti amantan, yeroo san labbaa galaafin isiniin ja'a. Aboo, akkamitti boo? Nabi Yusuf alayhi salaam ija'alnii alaa khazaa'inil na godhii je'een bara, ana na godhi je'een, ministeera ni beeka. Akkasitti if beeyta bahi yookaan ammoo step takka deebi'in sin jaa if duuba. Akkuma Rasulli jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, isiin tun guyyaa qiyaamaadhaa keessatti seenaa fi xiqqeenya, nama san cufarra xiqqaattaa beeki, wal iyaadu billah. Gaafa tokko Rasulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam odoo taa'ee sahaabaa darsii qaraasisu jiruu, wal hadiithu rawaahu al-imaamu al-Bukhaariyyu fi sahihi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, shalaaloon takka itti dhufeetiti, yaa ergamaa Allaha, mata sa'a, qiyaamaan yoom dhaabbatti, yoomii je'en. Rasulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haasawa isaa itti jalqabe. Gariin sahaabaa maal jedhan? Waan shalaaloon je'een kan dhagayee jira, garuu hin jaalanne jedhan. Garii ammoo hin dhageenye jedhan. Eega haasawa isaa fixe booda, bi abii huwa ummi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mee namni qiyaamaan yoom dhaabbattii je'ee na gaafate san eessa jiraa jennaani, yaa ergamaa Allah, hunno anaatu isin gaafatee jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: fa idaa duyyi'at al-amaana. Fantadiri saa'a jeen. Yeroo amaanaan baddu, yeroo san qiyaamaa eegi jeen. Shalaaloon kun, yaa ergamaa Allaaha, amaanaan tun baduun akkamii jennaan, qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, idaa wussida al-amru ilaa ghayri ahlihi fantadiri saa'a. Yeroo dura taa'ummaan tun, yeroo aangoon tun nama isii haqa hin godhanneef yeroo kannamte, guyyaa san qiyaamaa eeggadhuu jeen. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, ooffii naa godha. Bakka cufaan baana beek. Yeroon haasawu miskiina narrow minded narraa hin ta'ina. Akka khalqiin jettu, reefun tana anaa sigaaraa achi bira dhugu na agareetiti hakaan khuxubaa godhee jee. Adeeroo, an sin agaru wallaahi. Wallaahi an joollee Dirree Dawaa plus sanii beek. An sin agaruu. Laa laa laa. Ta ummata muslimaa haasa'u jirra. Addunyaa guutuu laalime, namni bakka san irra jiru nama haqa godhatu, jaalowwan kiyya. Mee rabbii jai majlisa keenyarraa hin leefeetu jalqabiin sin jaabar maqaa dha'uu yoo feete. Yeroo san qiyaamaa eegi. Maaliifi namuutu karaa Awurooppaatii fi Ameerikaa deemu jira ni beeytanii? Akkan sin jee, ta hawaasa kana ta islaamaa haasa'u jira, ta muslimaa. Doktara doktorummaa isatti kabajaa inni haqa godhatu, meeshaa inni fadhu hin fidamtuufiimi. Eeganaa hunnooti ilmaan jaldeessaatii fi ilmaan booyyeetiin nurraa fudhata gaa. Achi deema, hay maal godhamu? Step takka isaan dura jiraami. Hawaasa isaa waliinuu waliif hin galu. Identity crisis keessa seena. Tanaafi baafatan. Mee ilaali. Masri jetta, hunnooti Ameerika. Paakistaan jetta, Ameerika. Biyya Ameerikaa dhaqee shufeera ta'uutu irra jira. Nama wallaalaa kana waliin hin jiraadhaa. Ni aaragaa frustration keessa seena. Namni haqa hin godhanne bakka san gizee taa'e kaan nu biraa deema. Keessaawuu nuti musliimoota bar nama miskiinummaa isaatiin boonu nama akka keenyaa agarte. Odoo jiruu waa hin gootuuf, guyyaa inni du'e hagombolottiin akka keenyaa hin jiru. Yoo faranjii ilaalte, odoo jiruun jirtuuti bar life time achievement ja'aniititi badhaasa sii kennan. Keenya eega du'e boodamu. Addunyaan namuma wallaalaadhaaf harka dhawutti hin jiru. Kanaas ka jee rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والحاكم في المستدرك بسند حسن لغيره، رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سيأتي على الناس سنوات خداعات، يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب، ويكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب، ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين. Mee hadiisa ajaa'ibaa kana laal. Ilma namarratti amatoolee gantuu taatuutu dhufaa jee bar. Amatoolee san keessatti namni kijibaan dhugatti ka lakkaawamu. Bar kaddaabun ashir kijibaadha. Nama dhugaatii jettee harka dha'utti hin jirtuu fi khalqiin. ويكذب فيها amatoolee san keessatti ni kijibsiifama. الصادق inni dhugaa dubbatu. Ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoo ta'anii miti ka arrabsamu jiran, jaalawwan kiyya ka islaamaa. ويؤتمن فيها الخائن gantuun hattuun cufaatu amanamaadhaa jaamee harkitti laatamaa bar. Aboo bar maallaqa bira keessa hattuudha. Iccitii bira keessa social media irratti si baasa. Garuu nama dhugaati jedhama. Ka dhugaa hoo? ويخون فيها الأمين bar iccitii fi maallaqaa miti bar, ruuhee tee yoo bira keesse ka hin gana ka sin ganneetuuti gantuu ja'ama. وينطق فيها الرويبضة amatoolee san keessatti ruwaybidaatu dubbataa. قيل وما الرويبضة يا رسول الله؟ yaa ergamaa الله, ruwaybidaan eenyu jennaan, قال صلى الله عليه وآله وسلم: الرجل التافه يتكلم في أمور العامة. وفي رواية: الرجل السفيه يتكلم في أمور العامة. الرجل التافه الذي لا قيمة له ولا وزن له ولا كرامة. Nama gadhee kabajaa ka hin qabne, salphataa namaati tuutu. Walii galtee amrii muslima irratti ana dura taa'aa na godhaa je'ee dubbataa bar. Bar jaartii isaatii fi ilmaan isaa bulchuu nama hin dandeenyeen siin jedha. Awoo amma addunyaan akkana moo akkana miti. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حكيم حسن الرا تر رحمة ربي دين سنجابر قرآنا في حديث ملي asoosaman dhageessuu sin jaa maa tisma'ashi habiibi dhawadhuu sin jaata mee ilaali mee awoo akkanatti hin jiru awoo sooshaal miidiyaa ragaa moo ragaa miti moo billaahi aleek eenyu jala deemu jirra nama gatii hin qabne laa wazna lahu walaa qiimata lahu walaa karaama iccitii hamtuu keessa amaanaa balleessuu keessa Horii namni abaluuf geessi siin je'e nyaachuun irra fokkottuu amaanaati. Gurbaan takka, obboleeytiin tee takka iccitii waan tana naa qabii jettee waan san irraa baasuun gantummaa, absha al-khiyaana. Garuu ta sanirra fokkottuudhaa hoo? Isma aba Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam wal hadiithu rawaahu al-imaamu Muslim fi sahiihi rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة إرهما المنامات الراهي نما هما جرامي إرهما المنامات الراهي أين يبرت موتما برت حواس برت مو لا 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 عند الله Allah biratti mootii guddaa biratti jalla jalaalu falaaj qoraacii biratti manzilatan gama sadarkaatiin guyyaa qiyaamaa irra hamaan nama kana arrajulu yafdii ilaa imra'atihi gurbaa intalatti ka gayu jechuun jaartii isaa waliin ka qananaawu jaartiin isaatiif jaarsa isiititti ka qananawtu thumma yanshuru sitraha eeganaa gabbaheeti waan jaartii isaa waliin godhe biiroo keessa taa'ee waajjiraa keessa taa'uu wasaka haasa'u agartan moon agarta mujrima eenyu boo ati ka akkana godhu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru akka namattiin siin je'a bar yoo waa'ee jaartii isaa waliin eda waan godhan haasawan akka nama daa'itti ka duraa na tuffatee jira. Anaatu tuutu dilii dalage malee silaa narraa qaanfachuu qaba. Ta lammadaa gurbaan kun guyyaa sanirraa an kabajaa na biratti hin qabuun sin ja'a. Dhiisii ta rabbii tuun sin ja'a bar. Mee ammaan tana laali gaa. Intaloo bar eessa jirti boo hishmaan hayaan san hin jirtu. Waajjiraa keessa teesseetiti kalee jaarsi kiyya akkana na godhe. Ammaan tana isin ijoollee sooshaal miidiyaati gaa boo obboleessoo. Laayivii seentee haasoytiimi. Ani bar wasakha sanirraa haajaan qabu. Isin warra dhaggeefatuunoo. Irra hamaa namaa mee maal jechuu boo. Ana Oromoo taqul aboo safuun hin jirtuu sa. Hayaa mee eessa kutte? Maali jaarraa 21 keessa jiraanna jennee akka nama beekumsa qabuu godhannee garuu wallaalaan namaa akka hin dalayne keesaawuu ijoollee muslima Oromooti. Amaara tokko naa baasaa. Amaara tokko naa baasa. Amaanaa balleessurraa ammaas maali ni beektaa? Ulamaa'ii hattuu fi gantuutuutu jira. Nama tujjaaraadhaaf fatwaa muzawwaraa kannaniif miskiinaaf ammoo waan dhugaa warra himu. Absha al-khiyaana, khiyaanaa fokkottu. Nama nama dura dhaabbatee nama gorsu yoo taate hoo rahmata sii godhee laayiviin haa ta'u, khuxubaan haa ta'u, muhaadaraan haa ta'u, darsii kaasee taawwara hadiisa kijibaa hawaasatti odeessuunis amaanaa balleessitee jirta. Amaanaa waan xiqqoo takka seene bar. Samii samawwan dachiin gaarootiin baadhachuu ta didde anaa fi isiniitu tuutu baadhatee bar. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal hadiithu isnaaduhu hasanun li ghayrihi kama qaala al-allaamatu al-albaaniyyu fi silsila tayyaba Allahu tharaa من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخره الصلاة. دري وني. Diina keessanirraa dhabdan amaanaadhaa je. Wa aakhiruhu salaa, booddeen isaa wanni dhabdan ammoo salaataa je. Hadiisa kana yoo Rabbiin rahmata isinii godhee sanada isaa keessa laaltan, sahaabaa Anasin isiniin je radiyallahu an, ka isarraa qara'e Imaam Abi Muhammad Thaabit Al-Bunaaniidha, xayyaballahu tharaa. Maal je? Jecha bareedduu je. Jecha isaa Haafiz Al-Kharaa'ixiyyu fi Makaarimil Akhlaaq keessa fide, xayyaballahu tharaa. Wa inna ar-rajula qad yusallii wa yasuum wa idhaa tumina alaa amaanatin lam yu'addiihaa. Gurbaan ka salaatu tahuu mala, ka soommanu tahuu mala, garuu yeroo amaanaa takka itti kannan hin geessuu jee bar. Ziqayiif qarshii kun shanan tana naa geessi, wallaahi hin geessu, wallaahi hin geessu. Takka taaneemi tanaafi bar waan akka amaanaa obboleessoo samowwanii dide, dachii dide. Nama amanamaa tahuu qabna. Yoo nuti nama amanamaa ta'e yoo maal arkannaa? Jilsatul istiraahaa booda fakkeenya takka dhoyneetiti wal gaggeessinaa. Anis kan hin dubbane, sillee warra dhaggeeffatu, warra dalgatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Amaanaa Rabbiitis ta makhluuqaatis warra eeggatu Rabbi nu haa godhu. Haasidaa fi histii Rabbi nurraa haa qabu. Saahiraa fi sihiris Rabbi nurraa haa qabu. Rabbii yaadaa muraada keenya nu haa guutu. Dilii teenya ta dabarte Rabbi nu haa araaramu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Waajjiraa keessa dalaydee yoo sa'atti hin seenne, yoo sa'atti hin baane, gantuu ja'amta. Dalayduun sii dalaydu mana kee haa taatu, kubbaaniyaa kee haa taatu, akka ammaan tana Rabbi tanaas nurraa haa jijjiiruuti, shamarri keenya biyya Arabaa dhaqan baatii 5 11 naaf hin kafallee siin jetti bar. Walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Tuniis amaanaa ganu. Hurkaan isaa san odoo irraa hin goggoynee jee bar Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Wal taate 5000 5000 baggodhii kanniif deemi malee booda maaltu fide? Boo dalagaa hojjeteemi maallaqa isaa arkachuun haqaa. Akkana yoo tanaas goone gantuu ja'amnaa, wal iyaadu billah. Liqii namarraa fudhattee, kasi ajaa'ibu fayyaa, subhaanallah, liqii fudhatee maallaqa keeti guyyaa sii deebisu ammoo maallaqa isaa ka sii deebise isaa bar miskinni. Namni liqii fudhatee nin kafalaa niyyaa saniin fudhate, akka Rasuulli je'etti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadiisa isaa Imaamul Bukaarii odeesse, xayyaballahu tharaa, Abii Hureyra irraa dhufe radiyallahu an, Allahan isa gargaaraa jee liqii san akka ifirraa kafalu. Yoo odoo hin kafalin du'ellee guyyaa qiyaamaa Rabbiituutu irraa kafalaa, nin kafalaa yoo dhufe. Garuu hin kafaluu odoo if beeytuu yoo fuute, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, maallaqa kee kabiraa sirraa baasa. Akka hattummaati. Ati qarshii 100,000 hatte, wallaahi tabiraatiin sirraa baasa, 100,000,000 godhee sirraa baasa, ni garta. Sunnaa hin jijjiiramne. Haaya, namni amaanaa tiisuu, amaanaa tiisuun, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, iimaanni kee guutuudha, Islaaminnaan teetis toltee jirti. Namni amaanaa geessu waan samawwanii fi dachiin itti dhaabbattu sanii ni dhaabbatte jechuudha. Namni amaanaa tiisu Rabbii si jaalata, eegasii ilmi namaa si jaalata. Warra Rabbiin isaan jaalatee eegasii ilmi namaa isaan jaalate Rabbi nu haa godhu. Namuutuutu jaalata nama amaanaa tiisu, yookaan ammoo faallaa isiiti dallansuu Rabbii ilma namaatiirraayis jibbaa isaaniitis si bu'a. Hawaasa wal amanuun keessatti guutamte khayrii fi barakaatu keessa jira. Mee ammaan tana ifaa gaafannu, hawaasa keenya khayrii fi barakaa keessa jira? Fakkeenyi Nabi Muhammadii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nama biraatin isinii hima seete, bi'abii huwa wa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ummaan tiyya Khadijaa bintu Khuwaylid radiyallahu anha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaliif filatteen? Siiraa Ibn Hishaamii fi Ibn al-Athiir keessa dhufe taarikni kun, rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Amanaa inni tiisuu keessatti nu cufaa beeka bar. Muhammadul Amiin ja'amuu ture sallallahu alayhi wa alihi wa sallam odoo hin ergamne duratti. Yeroo dubbatu dhugaa dubbata, haala gaarii qaba. Ilmi namaa yoo keessummaa itti dhufe akka ajaa'ibatti keessummeessaan, amaanaa hin balleessu. Yeroo kana dhageesse. Aboo bar gurbaa dardaraa tokko jira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amaanaa akka ajaa'iba akka tiisu, ka dhugaa malee hin dubbanne, haalli isaa gaarii, collee ilma namaati jira jennaanini akka isaaf naggadu feeyte, mucaa isii Meysaraa jala keesse. Yeroo ammaan tana deemanii Shaam dhaqanii naggada keessatti Meysaraan Rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam cal je'ee laala. Haala isaa ni dubbata, dhugaa malee hin dubbatu. Naggada isaa san keessatti qoocee, gubboo, meeshaa akkanatti hin biteen takka hin jirtu. Aadila, haqa dalaga. Yeroo dhufan tirfii ajaa'ibaatii ni dhufan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yeroo kana ni himeef, hedduu nama dhugaa dubbatu, nama amanamaadhaa jennaani, yeroo kana aboo an isa jaaladheetiin jira, na haa fuudhuu jetteen. Ahbaabi fillah, akkunumatti tafeete na haa fuudhuu siin jetteef ni fuutaani? Bakki tun bakka jabduu isiitiin siin ja'a bar. Keessaa'u gorsa shamaraaf, gurbaa salaata hin salaan, gurbaa farshoo dhugu, wal iyyaadu billaah, filima san wasaka kalaalu, ati hijaaba ta uffattu waanuma inni daayispooraa ta'eef qofa jaalachuun salphinaan siin ja'a bar. Anaatu isa qajeelchaa, hin dandeessuun siin ja'a. Wa rabbil kaaba innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaaha yahdii man yashaa. Kasi duratti hin qaceelle ammasii jeeqala. Wa rabbil kaaba, red flag bar. Alwalad maa yusalliish, red flag. Maal wali qabna boo? Shamara hin salaattu, maal wali qabna? Gurbaa takkaatu dhiyootan oduu intala teenya hijaaba uffattu, mucaa hijaaba nurraa haa dhaabbattu kaje viidiyoo san ilaal Keeniyatti agareetin jira. Namni ooyte intalti teenya ta hijaaba uffattu, ta salaata salaatu, gurbaan hin salaanne isii kajeeluun nurraa haa dhaabbatu, gurbaan farshoo dhugu intala teenya ta bishaan dhuydu nurraa haa dhaabbatu je. Aboo dubbadhu, mataa dhiiraa kana, mataan dhiiraa. Wanni Rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam filatteef kanaafi, amaanaa tiksu. Waan ammaan tana laaftuu fakkaattee nu keessa mul'atu. Aboo jara lama ka Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisaan nuu himan hin agarre? Aboo tana jee haa dhaabu, tun qissaa bareedduudha. Wa rabbil kaaba, Imaamul Bukhaarin bisiiqatil jazm ta'aliiqaan odeesse, warri biraa maxxansee odeesse. Abii Hureera irraa dhufe radiyallahu an. Banii Israa'iil bar maal je'een? Gurbaatu tuutu dirhama 1000 naa liqeessii je'een. Siifin liqeessa, ragaa fidadhuu je'een. Wakafaa billaahi shahiidaa je'een, ragaan kiyya Rabbii. Kafiila fidadhu jennaan, wakafaa billaahi wakiila, Allahaa jeen kafiilli kiyya. Isaan fidadhaa jennaanini gurbaan laaleeni, sadaqa, dhugaa jette je'een. Hoodha kuma takkicha kanniif. Yoonin an dhufuu baadhallee, gurbaa ja'ani bar, ummata markaba gama kee dhuftuutu jira, isaanittiin sii kannaa jeen. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, gurbaan markaba barbaadee dhabe. Yeroo kana maal jeen? Yaa Rabbii kiyya gaa gurbaa sanirraa liqiin fudhadhe, akkaan dhugaa ta'ees na beeyta, ragaa sin godhadhe, kafiilaa sin godhadheeti, maallaqa qarshii dirhama 1000 mareetiti obboleeyyan kiyya looharra kaayee, bahararra kaayee gallakkiseen. Kaan amma eegu jira ka markaba san. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, odoo ammaan tana deemu jirtuu loohan tun gurbaa san bira dhufteen sin jaaba. Gurbaa san bira, musalsalaa miti bar, hadiisa Rasuulaati sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dhufte. Inni ammaan tana qoraaniiti ibidda itti shidannaa je'eeti fudhatee deeme. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, yeroo deemee adda baasu kunnootii waraqaan isii. Qarshii 1000 dirhama sirraa liqeeffadhe markabaan dhabee malee sirraa hin hafne an baallama ta jettu achirra katabbii jirti. Ammaas jaalawwan kiyya ka islaamaa markaba biraa arkateetu inni nu dhufuuf buuquma san qabate. Wannootii maallaqa kana. Warra ma'anaa tawakkulaa, yaqiinaa, iimaanni qaama isaaniitii fi dhiiga isaanii waliin warra laaqameen isinin jedha. Aboo Rabbiituutu jara saniif mijjeesse nutiifis Rabbiin akka isaanitti nuu haa mijjeessu. Aboo isumaatu yaadaa muraada namaa guutaa inni yaadaa muraada Rabbi nuu haa guutu. Isumaatu nama amanamaa nama godhaati innummaan nama amanamaa Rabbi nuu haa godhu. Aboo isumaatu hamtuu namarraa qabaa Rabbiin hamtuu nurraa haa qabu. Isumaatu tuutu rizqii halaal balloo nama razaqaati Rabbiin nu haa razaqu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واهم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته إلى أدائك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.